Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Gaafii fi deebisaa marsaa afuraffaa badhaasni birri yookaan qarshii Itoophiyaa 200,000 kan nama 10f addaan hiramu yookiin addaan qoodamuuti. Takkaffaa kan bahe 50,000, lammaffaan 40,000, sadaffaan 30,000, afuraffaan 20,000, shanaffaan 17,000, jahaffaan 12,000, torbaffaan 10,000, saddeettaffaan 8,000, sagalaffaan 7,000, kudhanaffaan 6,000 argatanii jechuudha. Ulaagaan takkaffaa gaafii fi deebisaa kanarratti hirmaachuudhaaf waraqaa armaan gadii kana guutuu qabdan. Waraqaan kuni maqaa keessan, iddoo dhaloota keessanii, umrii keessan, biyya amma jiraattan, lakkoofsa bilbila keessaniitii fi immeela keessan isin gaafata. Waraqaan kuni torbaan tokko qofaa fi qilleensa irra oola. Namni waraqaa kana guutee hin deebisne gaafii fi deebisaa kanarratti hirmaachuu hin danda'u. Waraqaan kuni iddoon inni itti argamu peejii TV Islaamaa, chaanaala Telegiraama Alii Sufiyaanii fi peejii Alii Sufiyaan irratti argama. Lammaffaa, wayita gaafii fi deebisaa kana guuttan gaafii fi deebisaa irratti waan sadii guutuu qabdan. Maqaa keessan, lakkoofsa keessanii fi immeela keessan. Hara saniin gaafii fi deebisaan keessan nu dhaqqaba. Sadaffaa, sa'aan gaafii fi deebisaa kanaaf kenname sa'aatii 7 qofa. Afuraffaa, akkaataan gaafii fi deebisaan kun ittiin qophaawe gaafii 20tu qophaawe. 10 filannaadha, 10 ammoo iddoo duwwaa guuti kan jedhu. Shanaffaa, guyyaan gaaffii fi deebisaan kun ittiin dhihaatu guyyaa Isniinaatii fi guyyaa Khamisaati. Jahaffaa, guyyaan gaaffiin kun ittiin jalqabamu guyyaa Khamisaa Januwarii 20 bara 2022ti. Yeroon gaaffii fi deebisaan kun ittiin eegalu yookiin sa'aan akka biyya teenya galgala za'aa 3, akka biyya Saa'udii galgala za'aa 9, akka Minisootaa za'aa 12 PM, akka Kanadaa za'aa 11 AM, akka Landan za'aa 6 PM, akka Swiidin za'aa 7 PM, akka Osloo sa'aa 7 PM fi akka Awustiraaliyaatti ammoo Januwarii guyyaa 21 guyyaa Jum'ataa ganama za'aa 6 AM tahaa jechuudha. Kitaabni gaaffii fi deebisaan kun irraa qophaawe kitaaba seenaa Nabiyyii Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhalootarraa hanga du'atti ja'u kan obboleessa keenya Ustaaz Jaafar Bayaaniin hiikame. Hubachiisa, Rabbii isin uume sodaadhaa gaaffii fi deebisaa kana maqaa adda addaa baafachuu fi akkaawuntii adda addaa uummachuudhaan hin hirmaatinaa. Maquma keessan kan dhugaa saniin hirmaadhaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.